Eid Mubaarak sinin jennaa. Dhiyoo tana gaa viidiyoo isin dalagutti hin jiru. Viidiyoo waa'ee iidarra jirra, iida shaakalli iidatti jirra. Har'a takkaan gammadee, maaliif eegasii biraan dhaqeen tureetiin hin jira. Amata takka ga'uun hin argine. Maaliif gaa haaluma jireenya biyya namaattu akkanuma godhe. Haalli jireenya biyya namaa namni wal bira dhufuu hin dhaqqabu. Oromia ansiin boona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia. Ne jirra, ashama harka fuunee daawwattoota fi hordoftoota keenya. Sagantaan teenya ta qilleensarraa burkita sinaa geessu. Eid Mubaarak sinin jennaa. Dhiyoo tana gaa viidiyoo isin dalagutti hin jiru. Viidiyoo waa'ee iidarra jirra, iida shaakalli iidatti jirra. Har'a kaa iiddi guyyaa 6, iida guyyaa 6 kana kaa irratti hin baane. Har'a kaa kunoo Oromiyaa birattiin argamaa, Oromiyaa bira dhufeetiin iida jahaffaa iida bagatti isiniin gahe. Walumaanuu bagatti nun gahe, baga jiraattanii Oromoo qaqqaalii isiniin jenna. Hara mana Oromiyaatiin dhufee mana Oromiyaa jiraan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iida Mubaarak sinin jaa. Ummi tujjaararraa na bira dhufte nama bismillah iida guyyaa jahaffaati. Baga Rabbitti isiniin gahe isin jaalla. Har'a Jumaadha, Iida Mubaarak. Akkanatti har'a geelan tiituu na bira dhuftee wajjii desinattee na bira dhuftee akkana fakkaatti. Idiinis walumaan itti aana akkanaatiin isin jaa. Kunoo hay maashaallah, akka callatti qophoytee na eegdee geeliin tiyya tun, geelee tiyya qaalii, maashaallah, buna si dhabdee waa hunda qophoytee kan eegu jirti. Iddi tunis iida guyyaa jahaffaati. Maashaallah, iddi tun gaayii bareedduudha, warra ama tokkan kan fisilaa eegdi. Geelee tiyya buna dhugaana. Ayyo tokko jetteere. Ni fixadhaa akka jaalala tolchee. Iddii baranaa kun akkam fakkaatti jira? Wallahi iddi bareedduudha, si biraan akkam fakkaatti jira? Wallaahi bareeddu haa walumaanuu haa iddii kana baga Rabbitti namaan ga'e jechaatuma. Hundaa Kan bara dabree warra bara dabrsa kamatii das Rabbi naa godhu. Ee, ka baranaa ka bareeddu Rabbi nu haa godhu siin jedha. Wallaahi iddii Kunis kaa kunoo dhumneeti karaa hundatti jiraan siin jedha, sin biraan akkam kun Rabbi godhu. Ati lafummaa cal jette akkanatti. Laa cal hin jenne sumaan bira dhufu tanaaf hedduu gammadan jirtu. Wayi gammachuu keessa cal jette. Gammachuma keessa akkana cal jeessa. Laa cal hin jiiniiti, daawwattootas dubbisiiti haasawi, yaani gammachuu iida tanaafi gammachuun si bira dhufu tanaaf hedduu takkaan gammadee mi'a ta'u inni gammadde moo akkam, yaani gama keetiin. Garuu wallaahi hedduu sanan gammadee, geleen tiyya na gammadee. Walumaanuu haa barcaan keenyas akkana fakkaataa. Nus dhaabbannee kan ni ideessinillee na bira dhuftee, garuu hedduu takka na gammadde na bira dhufuudhaaf. Okay, anis hedduu takkaan gammadee, maaliif eegasii biraan dhaqeen tureetiin hin jira. Amata takka ga'uun dhabu jechuudha. Maaliif gaa haaluma jireenya biyya namaattu akkanuma godhe. Haalli jireenya biyya namaa namni wal bira dhufuu hin dhaqqabu. Namni kan ofii carraaqqatu malee yoo hin carraaqqanne dalagatti taa'uun yaani carraaqqatan malee jiraatuu hin danda'an jechuudha biyya namaa keessatti. Sanumaaf adda dhabamne malee mush waan biraatiif adda hin dhabamne, mush wal jibbiisa miti. Namni biyya namaa namuu karooma mana namaatti fiigaa malee waan biraatiif miti. Gaarraa haa guyyaa iidati, iiddi haa ijaazadhaa irratti qabna. Saniif har'a wal bira argamnee kunoo amata keessa har'a waliif dhufne gammachuudhaan koo kunoo iida godhu jirraa jechuudha. Sagalee keenya bara waan biraatiin turrelleedha, garuu kan biyya namaa tana keessa namni hogga dhufe waa hedduu fa'aa argaa, tanuma fa'aa akka tidda nu hubachiisee akka dhaggeeleen tiyya takkas taalba na biraa kuttee. Tam tokko ta'e taalba si bira. Geelee tiyya roozaa takkaa taalba na biraa kutte. Sanuma fa'aan gaddee taalba kuttee si. Taalba na biraa kutte. Wayaanuu quban qabu kaayyee mee kun olaala waa takka quban qabu jechuudha, akka geeleen si taalba kuttes niin beeka, isisi bas gaa isin irra beeka, isin maan beeka jechuudha. Deemte isii tan ammaan dhaga'u jechuudha, hin dhageenye jechuudha, romaan dhagaye malee. Amma siin naa himte malee. Maaliif namni biyya namaa jiru kun waa takka hin dhabu jechuudha. Guyyaa irratti qaban guyyaa takkitti sana wal bira dhufanii waa hundaafuu wal salaamanii waa hunda yaadaa lubbaa malee waa takka irraa quban qaban jechuudha. Sababa akkanaa kana fa'aa akkana nu hubachiise malee waan bannulleedha. Yaada hedduu keessa na galchite, garuu akkanumatti yoman kana keessa na dhiiftee na biraa kuttee. Isiin Sababa fa'aa yaadu jira jettu beeleetii. Laa isiinis kaa Rabbi bakka deemsan nagaa naa geessu. Nutis kan inshallah asumaa du'aayii goonaa fi guyyaan kunis guyyaa jummataati. Jummaa mubaaraka siin jecha, iid mubaarak siin jecha, iida lama jechuudha. Guyyaa iida jummata, guyyaa iidatii fi iida arafaati jechuudha guyyaan kun. Iida jaffaa, guyyaa iida jaffaa jirra, jaffaa guyyaa jummataa jirra. Kunoo haarraa inshallah du'aayii goonaa fi isiita deemtes bakka deemte Rabbi sii haa ga'u, yaada muraada isiitis Rabbi haa guutu. Nu hundaafuu Rabbi yaadaa muraata keenya nu haa guutuu isiniin jedha. Wallahi gisi haa Rabbi nagaa naa geessu. Du'aama goona fi maal goona ta'e haa garuu hedduu nu biraa deemuudhaaf garuu seenaa hamtuu fa'a na bira dhiiftee kuttee bas akka malee na dhiiftee na biraa kuttee tanumaaf sirraan fadheen jirtu beeree tiyya buna dhugi haasa'e na wajji. Dhaabadhu har'uma wal garre guyyaa kana yaada guddaa walitti dabarfannee. Duba ati hogguu bilbilaanis maa naan himin duba yeroo isin kutte san maaliif namni kun. Bas ishiinis naan himnee naa dawwalin taa'ee niin deemaa tokko guyyaa tokko dhuftee na bira dhuftee wajji qamaanee kofallee akkana jennee wajji haasofne. Niin deemus naan hin jenne kalaas Oromiyaa teenya niin deemaa du'aa'ii naa godhi naan jette akka qabatti. Yaanii bilbiltee sitti himte malee hin gaggeessine. La na bira dhufteetuma wajji haasofnee qoosan naan jette bas. Qoosa siin jette malee dhugatti miti yaani. Wajji taphannee akkasitti niin deemaa jette na dhiiftee deemtaa hin jeen. Maaliin godhaa jette Yaman kana keessaa ol deemeetiin kaa biyya namaa tana namni irraa galaa ol deemee si fidaa naan jettee maal maal naan jettee beekte na biraan deeminiin jeen akkasin na dhiiftee na biraa kutte hin jette. Karaan hamaadha eessa deemte duba maatti dhiise deemu sanuu maan dubbiin dubati. Na yalaa baddee kutte hin agarre ifa deemtee asii ol kuttee faanaa dawwaltee Oromiyyee deemetiin jiraa du'aa naa godhi naan jette. Achi booda rifadhee faaruman dawwaleefi anis ifirraa bas hedduu rifadhee tumatti dhiisan jettu. Kunoo kaa daawwattoota keenya Oromiyaanis akkanitti Roozaan kuttee jirteette Rabbi nagaan haa geessuu daawwattoota keenya isinis du'aayii godhaafi nutis du'aayii goonafi bakka isin deemsan Rabbi yaadaa muraadan isii haa geessuu hamtuu irraa qabeeti ta akkanaatiin isiniin jaa daawwattoota keenya. Akkam jaa silaa mirqaanni isin biraan iddi maal fakkaatti? Iddi nu biraan bareetti wallahi mirqaana haa isintu bade malee ni baddanii isinis Waan ani eessatti nama si bade yaaddanii dhiyoo tana asuma keessa nama dhiiftanii maaliif akka baddayyuu. Dhiyoo tana baranis mushaakiluma tokkottiin jira. Mushaakiluma san jechaan bas egaa mushaakilli sun nama birattis amma dhumate. Mushaakiluma san jechaan bas bira siin dhufini saniin malettu ammaas ni beekta gaatis Ni jiraa biyya biyya namaa biyya namaa jiraame biyya namaa keessa waan jiru jecha. Yaa galeeti jireenya biyya namaa kun hin guutamu yoo Rabbi namarraa guute malee. Ati narraa wayyaadha akkamitti na bira dhufuu dhabde immoo lafa. Galeeti bas ammas ni heeruma jeetiin. Heeruma Anaafsi tokko miti ree anuma tijjaari ana haadha ilmaan lamaati haati ilmaan lamaatii fi namni tokko kamtuu irraa yaanii nama dhufuu danda'a. Haatiin ilmoodha jechuudha ana ilmaan lamaatii manarraa beeksisutti deddeemuu hin danda'u. Amma dalaga dhabuun bees mana kiyya keessaa fi ilmaan namni ilmoo qabu hedduu gabbahuu hin danda'u. Isin tun amma ilmoo hin qabdu hin beekne waan isin na bira dhufuu dhabdeef. Dubbiin tun ni fakkaatti yaanii daawwattoota keenya dubbiin tun tam irraa deemtu uummatichaa irraa deemtu isin na bira dhufuu qaba moo ana bira dhufuu qaba isin amma dhuftee na laaluu qabdi maaliif ani waan uummatu jaarteef waan haadha ilmaan namaatiif ta'eef jecha isin bas na bira hin dhufne anatu har'allee ka'ee bira dhufe jechuudha. Na bira hin dhufne Oromiyaan narra wayyaadha. Yaanii kamtuu badirra jira anaaf badirra jira isitu badirra jira daawwattoota keenya komantii jala barreessafi yaada qabdan nu gaafadhaa isiniin jedha. Galeetii haa kamitti yaanin si bira anaa si bira dhufa ati galeetiin beekta sumaan narra guddoodha anaa sirra tokkodha wanni si bira dhufu hin taane ni heerumaa jeetiin ni jiraa meeqa dhiira biyya namaa kana heerumee heerumee rakkatee jira. Na dhiisee garaa na gutee na biraa deeme jaarsi. Waayee kaasaa har'a eegamta. Waanuma kanaa Amatuma kana heerumtee amatuma kana garaa godhattee garaa garaa godhatte. Kanuma faa sitti as baasuu na kutee. Duuba Garuu hedduu na bira dhufuudhaaf hedduun gammadee siin jaa. Duuba ataan amma heeruma kanas qubaan qabu ree amata guutuu kuna heerumee turu hummaa onnaa jechuudha yaani ati. Akkanumatti yuutii biyya tanaa heerumee na dhiisee na biraa kutee ilmoos akkanuma dhalee olmaa taa'u jira garuu ati dhuftee na laaluudhaaf hedduu gammachuu qabdaan siin jaa. Ani duuba tanaa hundallee akka ati heerumtes qubaan qabu ammoo naa himte malee akka ati dhaltes qubaan qabu bas gaani maal laala jedhanii malee ka duraan beekumi. Ka'ee dhufee jechuudha bas. Malee akka ati heerumtes akka ati dhalte kan hundaa'u qubaan qabu jechuudha. Dhiiroo gaheen tiyyatun maaliif na bira hin dhufinii? Anuma tujjaari ani sirra guddoodha ani haadha ilmaaniti. Sin na bira dhufuu qaba moo naa bira dhufuu qaba jeetanii hedduu takkaan itti aare. Anumaa si Har'a bira kaani dhufuu maal laala jeetiniin ka'ee dhufe jechuudha. Maaliif iida rafaa iida durattis aan mushaakila tokko irra hin jira maaliif abbaa manaa kiyyaatiin xiqqisho ulee aarritiniin ala jira eega galallee hin turre saniifi warri gaafas achi jalaan na arrabsitanii waa hedduu naan jettanis na arrabsitanis na faarsitanis kan arrabses dantaa isaa kan arrabses kan faarses dantama isaati lachuutu maaliif akkuma feetan jechuudha. Yaani maaliif waan mirkaanayyaa. Ittiin jira mirkaan buna dhugi haa. Buna dhugi. Haa Oromiyaatti yamaan jettame. Walaa hagareeti garuu hedduu na bira dhufu hedduu na gammachiifte. Waa hedduu obsa keessa rakkoo hamtuu bareedduu keessa kutee namni biyya namaa dhufe kun waa hedduu ergaa beekte. Akkanatti inni ilmoo tana dhalee taa'u jira. Olmaa namni dhufee na ilaalan hin jiru. Innis akkana garaa na kutee na biraa kutee. Duba ati Waan akkanaa kanarra hin jiraan bilbiltee maa natti hin himin ree? Ani natti hin himin. Natti ulfaatte bas kaayoo. Yaani ani amma ka bilbiltee natti hin himin heerumtee dhalte haakin amma geela jeetiinis hojii deemu yaani akkamittiin hojii deemuu danda'a yaani. Geelumati yoo sababa ta'e kaayee nin qaanfadhe sitti aruusa sitti hin himneef. Dhirti biyya tanaa akkatti nama ooftu dhalaan biyya tanaa akkatti heerumtu beekta. Akka itti Dhugaadha, heerumtu sin beektu laakiin immoo eega heerumtee booda sinaa himuu qabda haa naasti sin himne osoo Heerumeetti hin sin himin. turre ogummaan heerumee hojii buluu xurii na jira bas natti hafte ilmoon tun. Duba achi amma jidduu kunoo amataatii hin dubbanne ree yaani amma Bas ni teessuun hedduu takka sodaatu. na dhibde maal beektu jette heeruma sin dhageenye dhaluu teetis hin dhageenye. An amma iidaafiin si bira dhufe iidaan si biratti godha dhiiroo siin tun asuma keessa jirte jeetini waan mana beekochaan ka'ee dhufe malee mucati heerumtee fi dhaltee tana dhagee kaniin dhufe hin qabu jechuudha. Bas gaanima jirti jeetini wanuma kanatti hin dhufin tanaaf siin gaafadha jeetini aadaa irra kana manarraa ka'ee dhufe jechuudha. Bas Maaliif geelan akkana tiitu ta'u? maaliif na dhageessi maaliif dhageessee rifatti faa jeetumaan tanuma faa sudhas malee Way geelee hammeenya biratti narraan qabatiin geeletti. Laa namni laa wanni akkasii sun hin jirtu maaliif geelee waa hunda wajjin haasoo jechuu kan ta'uuf kan taane wanni akkanaa tun ni taati wanni akkanaa tun ni ta'a jettee waliin mari'attu. Ta taatu immoo ni taatetti. Tan taane immoo irraa dhaabbadhu siin taatu jetti. Maaliif tana takka takkaa'uu naan hin jenne jechuudha. Bas Osoo naan mari'attee ulfaateetumaan dhiise malee waan biratti hin qabatin kaati. Laa namni mataa ofiitiin hogguu kophaa deeme hin toltu jechuudha namaa wajji deemee haasa'e malee. San ifan itti seenee waan kana hunda argee yaadadde. Si galtee? Tanaaf asumaan Atis seenee. gaafas jaalalatu jira eega mataa keessa Jaalaluma seente kana immoo booda. bakkaan gadhee waa hundaa argee ifa Eegaa argee. bara akkanaan jeebar. Dhalaan teenya duraanuu akkanuma qabdi jechuudha maaliif eega jaalala mataatti seente boodarra Boodarra if kana galtee. hunda of garta jechuudha. Eega immoo dhaltee kun waan hundi itti booda. Waan Wanti akka naariin rakkoo qabu tanaatti jechuudha. mirqaanii kofli taphadhuun sun ta'a. Haadha na bira dhufuuf adduun akkasuma na gammachiifte. Hedduu waan gamachaan sitti hin naaree haaraan sitti qabaa wayii. Laa naariin natti waan Yaani akkamitti sitti naare yaani abboo itti akkamitti sitti naare. Naariin kaabas niman qaanfadhee akkam jeetiin himaa fi. Namni Gaafa geela sana irraa mari'annee geela jechuun geelan wanni hojii deemtuuf mistira Geela jechuun ofii himaan beekan, ani mistira waan ofii akkana beekan. kanatti hin seenu deeman naaf taate waan akkana tanaan godhu deeman naaf taate geela jechuun tana malee mushoo hundi sirraa dho'ifattee afaan gubbarra hojii gofluun Geelummaan jaamtu. Geelummaan jaamtu ni beekta osoo san beektuuti duuba kana daleedde jechuudha. Walaa geetii waan hedduu si jaaladhuuf jechuun waa'ee tan akkana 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 jee si baafachuu sodaadhe. Si galtee? Namni wal jaalatu walitti ni Tanuma himataa waan bara. Hedduu natti ulfaate malee sitti himachuu sodaadhe fi miti. Laa namni wal jaalate akkasitti hojii deeme tanaa walitti ni himaati laakiin waan jaalatee hin qabne waan geela afaan gubbarra geelee biraa qabdaan Geelee sababni biraan qaba. Si roozaadhaan. malee tanaa caaltu nin qaba. Ishillee haa duraan walumaan jiraasuma waliin jirru kaachuun Amma isin kan natti quban qabne malee haa isin qubanii qabdii miti akka ta'e heerumte fakkaati kan dhati hunda qubanii qabdii. Ifana ishiin deemtee na heerumte kana hunda. Ishiin na biraa deemnee kophaa mana keessa hin taa'u jee. Bas akkanumatti na dhufee heerumee waan akkanaa kanarraa hin jiran jettu garii biyya. Waa hundaa osoo walumaan dabarsan jee. Rakkoon qabdu dhiisise sarbi jazaa isaa haa kafalu. Rakkoon qabdu dhiisi. Biyyi namaa kan namni akkana biyya namaa kana keessa dhufee haa rakkoo fi hamtuu bareedduu Waa hunda nama waa hundatu nama Laakiin dhalaan teenya garuu kan laallattu hagguu heerumtu. Eegumatti seente malee bakka laallattu yoo dhalaan teenya hedduudha. Yaani namuma kana akka heerumtuu fi kadhi kaannaa gootatte laallattu jechuudha. Adda laallattu. Egaa mataan seente booda irra fugarte malee oguu duraa abbammaan fedhoo irraa gorseewu taate itti himtu sana hin dhageessu jechuudha. Asumaan fuutee isin ganna itti. Sun dhugaadha nu jedhee. Atis amma akkas taate jechuudha. Wallaa waan akkanaa kana warra hin jiran jettu beelati yaa. Amma osoo gaafa sana himte irraa si yaa maaliif natti hin himne atu waan natti himuu dhabdeef. Bas natti ulfaatee hogganan sin jee haa bira naa kuti. Yaani geelee tana jechuun geela jechuun ni beektaa. Akka gartee kaan hin jiraami. Galmas ta'e. Dhugaadha. Laakiin natti ulfaatee tumaan si dhosse malee hammeenyi biratti narraan qabatin. Kalaas gaa egaa dhiifama jetteefuu gaa egaa haa kanaaf hin onnaa. Buna duddubi. Haa Oromiyaatti yamaan jettame. Walaa hagareeti garuu hedduu na bira dhufu hedduu na gammachiifte. Waa hedduu obsa keessa rakkoo hamtuu bareedduu keessa kutee namni biyya namaa dhufe kun waa hedduu ergaa beekte. Akkanatti inni ilmoo tana dhalee taa'u jira. Olmaa namni dhufee na ilaalan hin jiru. Innis akkana garaa na kutee na biraa kutee. Duba ati Waan gaafuma akkanaa heerumtu kanarra sana hin jiraan bilbiltee maa jechuudha. natti hin himin ree ani natti hin himne Natti bara. ulfaatte bas kaayoo. Yaani ani amma ka bilbiltee natti hin himin heerumtee dhalte kanatti amma geela jeetiinis hojii deemu yaani akkamittiin hojii deemuu danda'a yaani. Geeluma tiyya osoo ta'e kaa'e nin qaanfadhe sitti aruusa sitti hin himneef. Dhiirti biyya tanaa akkatti nama ooftu dhalaan biyya tanaa akkatti heerumtu beekta. Akka itti Dhugaadha, heerumtu sin jaalallee beektu mana laakiin akkatti immoo heerumtu eega hin beeku. heerumtee booda sinaa himuu qabda haa naasitti sin himne osoo Heerumee hin sin himin. turre ogummaan heerumee hojii buluu xurii na jira bas natti hafte ilmoon tun. Duba achi amma jidduu kunoo ama taati hin dubbanne ree yaani amma Bas ni teetin hedduu takka sodaatu. na dhibde maaliif hedduu jette heeruma si hin dhageenye dhaluu teetis hin dhageenye an amma iidaafiin si bira dhufe iidan si biratti godha dhiiroo siin tun asuma keessa jirte jeetini waanii mana beekochaan ka'ee dhufe malee mucati heerumtee fi dhaltee tana dhagee kaniin dhufe hin qabu jechuudha. Bas gaanima jirti jeetini wanuma kanatti hin dhufin tanaaf siin gaafadha jeetini aadaa irra kana manarraa ka'ee dhufe jechuudha. Bas Maaliif geelan akkana tiitu gaafate? maaliif na dhageessi maaliif dhageessee rifatti faa jeetumaan talma faa sudhas malee Way geelee hammeenya biratti narraan qabatiin geeletti. Laa namni laa wanni akkasii sun hin jirtu maaliif geelee waa hunda wajjin haasoo jechuu kan ta'uuf kan taane wanni akkanaa tun ni taati wanni akkanaa tun ni ta'a jettee waliin mari'attu ta taatu immoo ni taatetti kan taane immoo irraa dhaabbadhu siin taatu jetti maaliif tana takka takkaa'uu naan hin jenne jechuudha. Bas Osoo naan mari'attee ulfaateetumaan dhiise malee waan biratti hin qabatin haati. Laa namni mataa ofiitiin hogguu kophaa deeme hin toltu jechuudha namaa wajji deemee haasa'e malee. San ifan itti seenee waan kana hunda argee. Oromia ansini mbona Oromia Oromia biyya seenaa.